Viidiyoon kun namoota akkaataa YouTube irratti viidiyoo qarshii argamsiisu hojjechuun isaanitti ulfaatuuf kan qophaa'edha. Guys, akkam jirtu? Viidiyoo kana keessatti tooftaa itti YouTube irratti viidiyoo gosa kamiyyuu yoo ta'e karaa salphaa ta'een hojjechuu dandeessan isiniif qopheesseera. Viidiyoo kana hanga dhumaatti xiyyeeffannoodhaan yoo hordoftan karaa salphaa ta'een karaa ittiin qabiyyee qulqullinaa fi sadarkaa isaa eeggate hojjechuu dandeessan hubattu. Namoonni sooshaal miidiyaa dirree oduurraa gara dirree hojiitti jijjiiruun ni danda'ama jettanii amantan qofti chaanaalii kana subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Akkuma beekamu qulqullinaa fi bu'aa qabeessummaa viidiyoo tokkoo kan murteessu iskiriptiidha. Viidiyoo kana keessattis viidiyoo qabiyyee qulqullina gaarii qabu hojjechuuf kan nu dandeessisu waa'ee iskiriptii kana ilaalla. Gamanumaan like gochuun na waliin jalqaba. Bakki kun bakka itti waa'ee ofii kee fi chaanaalii kee ibsitudha. Akkasumas viidiyoon kee waa'ee maalii akka ta'ee fi qabxiilee hordoftoonni kee irratti xiyyeeffachuu qaban bakka itti qoqqooddee ibsitudha. Akkasumas bakki kun bakka itti qalbii hordoftoota kee qabattuu fi viidiyoo kee xiyyeeffannoodhaan akka daawwataniif hordoftoota kee dammaskitudha. Qaamni iskiriptii kee ijoo viidiyoo qabiyyee kee qabachuu qaba. Bakki kun bakka itti qabiyyee kee keessatti wantoota murteessoo ta'an irratti dubbattuu fi odeeffannoo waan hojjechaa jirtuu sana gadi fageenyaan ibsitudha. Kunis fedhii daawwattoota kee kan guutu ta'uun waan isaan fedhan kan bakkaan ga'u ta'uu qaba. Qabiyyee kee kutaawwan garaagaraa irraa qindeessuu waan dandeessuuf kutaa tokko irraa gara isa kutaa kan biraatti yeroo ceetu mata duree irratti haasa'aa jirtu keessaa kan sin baafne ta'uu qaba. Akkasumas qabiyyee kee keessatti seensa giddu galeessaa fi xumura irratti wantoota haasa'amuu qaban sirriitti adda baasuun bakka itti to'attudha. Viidiyoon kee wantoota akka graphics, b-rolls yookiin text overlays kanneen jedhaman yoo qabaate salphaatti xiyyeeffannoo hordoftootaa waan harkisaniif iskiriptii kee keessa galchuun baay'ee barbaachisaadha. Kunis gabaabumatti viidiyoo tokko keessatti waan sagaleedhaan dubbatamu elementoota giraafiksii kanneen akka sheeppiiwwan garaagaraatiin bakka buusuun ibsuu jechuudha. Viidiyoon tokko waanuma YouTube irratti maxxanfame qofaaf bu'aa buusuu hin qabu. Bu'aa kan buusu yoo daawwatame qofa. Akka daawwatamuuf hirmaannaan hordoftoota kee baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf jalqaba gidduu fi dhuma irratti hordoftoonni kee laayikii fi sabskraayib akka godhan akkasumas waan isaanitti dhaga'ame koomeent akka godhaniif yaadachiisuu qabdu. Hafachal tokko mee isinis laayikii fi sabskraayib gochuudhaan maatii naaf ta'a. Iskiriptii viidiyoo tokko qopheessuu keessatti qabxiin inni torbaffaa fi inni dhuma outro-dha. Kunis kutaa xumuraa bakka batanoonni akka end screen, subscribe batanii fi liinkiiwwan viidiyoo kee warra kaanii itti kaa'amanidha. Kunis chaanaalii kee guddisuu fi konteentii kee babal'isuuf carraa guddaadha. Walumaa galatti iskiriptiin alatti yaada kee walitti qabuun viidiyoo hojjettee dhiyeessuun baay'ee ulfaata. Kanaaf viidiyoo kee keessatti ergaa dabarsuu barbaadu guutummaan guutuutti ibsuuf iskiriptiin lafee dugdaa viidiyoo tokkooti jechuudha. Namoonni hanga ammaatti na waliin turtan subscribe akka gootan kabajaan isin gaafadha. Viidiyoo itti aanu hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura.